Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Nuuriyaa Show, akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Alhamdulillah rabbil alamin, waan yaada keessan malee nagaa qaba, alhamdulillah rabbil alamin. Akkuma beektani kaa Saayidii kinoo kalee zameeshuu zameeshaashee oole, obboleettii isaa waliin harka nu hidhee, ishillee harka hidhee nu tumaa ture. Akkuma argitanitti garuu tumuun isaa anallee na tume, jaartii isaatii obboleettiin tumuun immoo gaarii miti. Haa taatu, dubartiin illee tumuun illee shari'aan hin eeyyamu, garuu aara ta'uu danda'a. Kana hunda sababa Abdiiti. Abdii Hawwiitu kana hunda fattaalummaa isaatiin kana na ga'e. Ani immoo alhamdulillah rabbil aalamiin tasa harka kiyyaa na hiikee, anillee mana utaalee bahee isiniin jedha, manarraa bahee jira, amma mana saahiba tiyya tokko jira. Abdiin waan jedhu ይገርማል እኮ፣ የራስክን ወሬ መልሰህ እኔ ላይ መጠንጠን ጀመርክ እንዴ? Abdi, kun gaarii miti. Anis akkuma duraanii waan isin dalagaa jirtan durumaanuu quban qabu. Odoo duraan quba qabaadhee waan ana gadhuun beekaa ture, garuu ani quban qabu. Maaliif yoo jette, bilbiltee akka ilmoo namaa hoo bilbilte. Bilbilee jette. Bilbila sanuu nagarre. Kijiba oofuu jirta. Kijiba oofuun gaarii miti. Tamaam. Kijibni kun waan biraa fiddi malee waan si gootuu hin qabdu yaabdi. Silki wayitu nuun aan bilbille, waan isin dalagaa jirtan illee aan bilbille. Kana amma ishiin bakka ishiin jirtu maaliif barbaaddee mana deebistee echaaf akkana aartee kana dubbii xaxxaa malee waa tokko waan biraaf miti. Sa'iid immoo zame maaliif manatti ana waan ani isin jedhe dhiisteetii na tuffattee zame maaliif mana keessa deebistee jechaaf isa aarse malee, ani isa odoo marii kiyyaa waan jechi waan ani isin jedhe tuffattee waan ati lubbuun kee feete dalagdee mana deebiste naan jedhee aaree malee waan ati miti. Waan ati fattaltu amma waan jaartii teetiif hin beeku kana hunda waan jedheef, jaartii teetis immoo torban guutuu dalagaa jira jettee waan ati dalagaa dalagachaa turtu sirra geenyaan እሷ ነች baga si tume, baga si tume sitti nafni wallahi. Kanaafuu na tumus jaartii isaati, rakkoon qabu. Mushnuyi amma warra duriitu tumamteeti ilmaan meeqa horti, rakkoon qabu tumuun, jaarsa kiyyaan na tume hin gammadiin. Kana immoo aara namni oo aara'ee bara tumuu miti nama waajjeessa. Kanaafuu ati immoo kanas gammaddeeti baga si tume maali yoo sin jedhe, hoom silkii naa bilbiltee deebitee immoo hoom naa bilbiltee hoom zamee mana jirti sin jedhee fattaalummaa ati deemtu maa inni kun ani isaa waliin naquufi sitti hin fakkaatin. Ati amma baga si tume, baga manaallee si aariyee jette. Ani dubartummaan na qabdee isaafis obboleettii waan taateef anaafillee obboleettiidha, akkamitti ishiin ganda biyya hin beekne ani isaa malee nama hin beektu jechaafi bakka ishiin jirtu barbaaddadhee waan si harka baasee fi aartee ishiin akkanaa, ishiin akkanaa, Nuriyaan akkanaa, Nuriyaan akkanaa jettee asoofta. Dhugaa sitti fakkaateen akkanumatti fattaalummaan deemin. Jaartii ta'in immoo waan ati dalagachaa jirtu waan sirree geesseef, waan ati yaaddeef sin taaneef akkana gootee, jaartiin tiyya akkana na goote, jaartii tiyya waliin na naqxee maal jette, ani walillee sin nayne, waan sin dalagaa jirtan viidiyoo keessan argee tanan kana dubbii waan ati laayixee guutuun argee malee waan dalagdanan keessan jiru harkallee ammallee isaanis boorus taanaan የኔ እጅ የለበትም በእናንተ ሚስጥር ውስጥ። ሚስጥራችሁ እንዲታወቅላችሁ ኢሞ ቪዲዮ ላይ ያወጣችሁት እናንተ ናችሁ። በቪዲዮ ባላይ ኖሮ ስንት ነገር ተደርጌ ነበረ። ሲጀመር ሀታ ስልክ አልደወልክልኝ፣ ብደውልልኝ ራሱ እቤት የለንም እሷ ነች ያለው ሲባል ወንድ የሌለበት ምን ልታረግ ትመጣለህ? ሲጀመር አንተ ወንድ የሌለበት፣ ባሌ የሌለበት እሷ አለች ብትባል ራሱ ወንድ የሌለበት እንዴት መጣክ? Dhufuu qabdu. Hin jirru mana ishiin jirtillee yoo sin jedhe, ani naan bilbille, odoo bilbiltee odoo akkas hin jedhe maal gochuu dhufte? Hin jiru kalas, irri hin jiru mi saahiba isaati isa beektaa malee ishiin hin beektu. Karaa argadhe jetteetuma maal fidanii eessan nageessanii waan isaan fidanii haa fidanii jettee nu tuffattee, anallee na tuffattullee saahiba ta'e tuffatteeti ishee wajjin kophaa argadhe jetteetuma bashannantee gammaddee viidiyoo waraabdee duniyaa irra na gallakkista. Kana kaati. Ani jaartii teeti waliin naquu miti, odoo ishiin tumtee tumuu baattee waan ani harka keessaan jiru. Sila jaartii teeti. Ammallee jaartiin tee boru iftaan ollee na gaafatte, ani harka keessa hin jiru ammallee siin lamaan keessa. Ammallee ati akkanatti miidiyaarra baateetti ishiin hin fattaltii fuutee mana keessa deebistee maaliyyoo maaliyyoo ka jettu kana, ani waa takka ammallee dubartummaan na qabdee, anis obboleettii tiyyaa je'etanii maali biyya nama rakkatti namuun beektu jechaaf hin deebisee malee waanan ani fattaalummaaf yookiin systemii sirraa jijjiiruuf miti. Garuu ati aartee na harka baastee galgala aarittee bakka ishiin hin beektu maaliyyoo maaliyyoo nurraa si beekaa moo nurraa si anurraa si beekti? Akkanumatti waan hin taane naasayin. Hogguu asooftu ilaali, እያሰብክ አውራ፣ እንደመጣልህ አታውራ። ተማም። እሷ ከኛ በላይ ማንንም አታውቅም። ትሆነኛለህ። መቼም ቢሆን መቼም ዘሜን አታገኛት። ፎከርክ፣ የፉክክር ቤት ሳይዘጋ ያድራል አሉ። ኮትኛ ታይዳ አባለታን አታገኛትም። ሆሚቱን አርገቱ ዘሜ በእግር አይደለም በጉልበት ብትሄድ አታገኛትም። ዘሜ መቼም የራስክን ኑሮህን ይዘክ ትቀመጣታለህ እንጂ አታገኛትም። Ammallee ayaat immoo tumamtussillee jiruu ishiitiin tumamte. Maaliif akkana narra dalagdee jettee waan dhugaa si himattuuf si gaafatteef, eessa turte hanga ammaa jettee waa hunda si gaafatteef, waan haadha abbaa manaa ishii waan taateef, waan duraan hin jirre sirraa ishirraa jijjiiramtee kana hunda waan jijjiirraa si argattee akkasii fuula si dhoorgiteeti, salaamta rabbillee si dhoorgiteeti, akkasitti sitti kaate. Waan dalagaa kee irra geesseef si duba deemtee waan ati dalagatte dalagaa olaa jettee waan ati dalagattu dubartiirraa dalagu jirta malee dalagaa wayitu dalagaa hin jirtu. Ammallee tana sirra geesseeti akka sirraa dalayte. Tamam, dubbii akkasitti salaamta malee aartee akkasitti odo'aani ta'uu bishaan dafaa sirra naqaa'u. Tamam, namni kabajaan jaartii lamallee sadillee fuudhuu barbaade, namni kabajaan jaartii hawwala jaartii dura kabajaan jaartii lammata fuudhuu barbaada jedhee, jaartii lammataa kabajaan jaartii hawwala san kabajanoo gaafatte ማንም አይከለክልክም። በክብር ከተስማማ ትስማማለህ፣ ካልተስማማ ሸሪሃን የፈቀደልህ ማግባት ትችላለህ። ግን እንደ እንሽላሊት እንደዚህ ተሸርሽለህ ተሽሎክልከ የፈለግከውን ማድረግ አትችልም፣ አታመልጥም። ተማም። ምንም ብሰራ ዛሬ ነገ እንኳን ዛሬ የሰራውን ነገ ምን ልሰራ እንዳሰብክ ሁሉ ማንም ይታወቃል እዚህ ሀገር። ተማም። ስለዚህ እኔን እንደዚህ አድርጋ እሷ ፈታላ በገስቱ በገነቱ beejarsa kiyya adii ammallee na tumullee rakkoon qabu. Anama aaree bar waan fee godhata. Tumuu miti, qaqqalee'uu cicciree'uu dhiisaami rakkoon qabu. Maaliif na tume jedhee naaru? Garuu alhamdulillaanis bayeeka manaa bahee mitire. Anis duunus jiraannus manaa nu baasuunis bakka tokkotti akkuma ati si godhe san akka waliin taane hin taana jedheetuman ishii sanu deebise manatti. Aara keetiin waan ati hin taane, waan ani hin goone goote jettee, jaarsa kiyyaan waliin naquuf waan dhugaa kee baasee waan jaartii teetiif himeef, ati immoo garagartee waan intala sanaa arganneef maaliif manatti ol deebisteef jecha akkana gootee jettee asoofta. Ammallee taanaan harka na keessa harka kiyyaan qabu kan isin keessatti. Tamam. Ammas taanaan immoo ati isinuma xaartaa malee, inumaan koobee fixattaa malee inumaan argattu zamee. Tamam. Inumaa warreen argattu. Oo barbaadde bakka barbaaddeetti nurraa achi fagaatteetuma seentee akka barbaaddetti ani lammata miti sadii afuru shari'aa ka'ee masa afuran sanuu guutuu dandeessa nan galchuwan. Laakiin immoo bakka nuyi hin jirre seentee akka feete gootee deebitee nuuriyaan ishiin harka keessa jira midireesh midireesh jette kana fattaalummaa kee dhaabi, fattaalummaan hoomaa siin gootu. Tamam. Ati wayii jaarsa yaani jaarsa kiyyarraa waliin naneexee yookiin jaartii teetti inti fuutu yookiin immoo jaartii teen fuudhu, inni fuudhullee nama bira fuudha yookiin immoo obboleettii teen fuudhu. Tamam. Fuudhullee akkuma aanaa dubartii bakka biraa fuudha. Kanaafuu abdii akkanumatti waan hin taane, waan hin barreessame ያልተጻፈ ማንበብ ለአንተም ጥሩ አይደለም። ጥሩምባ አትንፋ ዝም ብለህ የሌለ ነገር። ተማም። እና በጣም ያኔ ያልሆነ ነገር ዝም ብለህ የምትቀባጥረው ጥሩ አይደለም። ለአንተም ሆነ ለኑሮህም ሆነ ለወደፊቱም ጥሩ አይደለም። ተማም። Sayid immoo dhugaa sin jedhe. Ati fisaa Sayid immoo waan inni jedhe immoo xiqqishumaa hin dhiisu. Waan inni jedhe godhu malee waan takka hin dhiisu. Anallee mana na deebisallee deebisuu baatte amma isaa harkaa bahee mitire baanullee hojjumaan baane. Nam lamaan of dandeenyee jiraanna, rakkoon qabu. Ijoollee tiyya immoo funyaan isaa qabaddeetuma fuudha, rakkoon qabu. Booriftaan xiqqishumaa yaada isaanii yoo na miidhe malee, yaada ijoollee tiyya akkam taatan, maal nyaatti, maal naa dhugdi jedhee yoo na miidhe malee waa takka hin yaadu waan bira. Ani fisha zanaa jennee. Harki keenya, miilli keenya, ija keenya, qaamni kiyya guutuu Rabbiin fayyaa guutuu nu haa kennu. Dalagannee jiraanna. Isa wajjin illee jiraadhu hin dalagadha, isa wajjin jiraachuu baadha illee hin dalagadha. Boonee jiraadha. Tamaam. Isa wajjin yaani isa naaree isa wajjin yookiin addaan baane isa wajjin immoo waan taane jedheetuman garaa na nyaatu. Tamaam, garuu ati immoo ani manaa baanaan immoo isa wajjin akka namni ati አሶፍቴ አቃጠር ባቴ የተዋለደ የትም አይደርስም። ዞሮ ዞሮ መግቢያው ጭራሮ ይላል አማራ። ተማም፣ ዞረን ዞረን እንገናኛለን። የተዋለደ የትም አመት ስም ሆነ ስንት አመትም ሆነ ሰው ከ20 በላይ አመት የተቀመጠ የተዋለደ ዞሮ ዞሮ ይገናኛል። በመሀላቸው ምን ስላለ? ልጅ ስላለ ብቻ የትም አይራራቁም። አንተ መስሎክ ነው ከባልና ሚስት ውስጥ ሄደክ እንትን የምትጨምረው፣ ብስባስ የምትጨምረው እንጂ ምንም የምታመጣው ነገር የለም። መልሰክ ራስክን ትጎዳለክ። ያልሆነ ነገር ለወደፊትም ለሚስትም ታማኝ አትሆንም፣ ለጓደኛክም ታማኝ አትሆንም። Aslan deebitee immoo bar Musee qofa miti, saahibootni biraa mush obboleettii miti, jaartii isaaniitu si shakkan. Wallaahi laazim yaabdi. Bakka obboleessa hin jirre dhuftee kana gootee amma immoo kana bootee ka haasoftu kana jaartii namaatu namnu si sodaataa jechuudha. Deebitee gijibdaa amma intala tanaa bakka ishin jirtu qullaa hariyee waan uffattu dhabdee akkasitti haree gijibiin qullaa maariyaami dubartiidha. Qullaa akkamitti hariyaa? Wadoon uffatii mana keessa teesse ishiin qullaa teessi. Gizee sana eessa jirta ati laata? Maa kutee manatti hin galin? Gandatti hogguu ishiin gandarra teessu. Maal eegda hogguu ani barbaadee silkii ishii barbaadee bakka ishiin jirtu barbaadee hanga mana galchutti eessa turte ati? Eessa jirta? Maa nan qabi? Maa nan ofirra nan deebisin? ዝም ብለህ ጉራን አትንፋ። ጉራ ምንም አይሰራም። ጉራ መንፋት ተማም። አንተም እሷን እንደምታገኛት እኔም ደግሞ አንተም እሷን አግኝታት እንደምትኖር እንደፎከርካት እኔም እጠብቅሃለሁ። እስኪ ምን እንደምታመጣ። ተማም፣ አይደለም እሷን አግብተህ ትዳር ይዘህ ልትኖር አይደለም። ተማም፣ አግብተህ ልትኖር አይደለም። እሷ እንደዚህ ጨርቋን ነክተክ ቃዲ ጋር ደራሱን ኒካ ታስራት ጨርቋን ይዘክ ሙሽ አይደለም አግብተህ ከእሷ ጋር ትዳር ይዘክ አንድ ቤት ለመኖር አልቀረበክም። ወላሂ የያዝከውን ትዳር alhamdulillah rabbil alamin mucaa kiyya wajjin nagaa na jira si umuriin si jaartii kiyya wajjin jedhu rabbi kadhadhu malee jaartii lammata fuudhe kana jettee akkasumatti jettee sitti mee bar saahibni kee guutuun ammaan booda si shakkani, jaartii isaaniittuu walla si shakkani. Kuni obboleettiin isaa bakka obboleessi jirre akkana ka godhe jaartii teenyaa hundhisu jedhanii si shakkani. Akkam taata bakka deemtutti? Bakka deemtutti maqaa balleessitee malee waan faayidaa tokko hin finne, atis waan faayidaa hin finne tokko qabda። ዝም ብለህ በከተማ ውስጥ ስምህን አታስጠራ። ተከብረህ እንደኖርክ ብትከበር ይሻልሃል። ካላስ አንድ ሰው ሳይደውል ደወልኩ ደወል ሳትደውል ደወልኩ ብለህ ከምትዋሽ ብትደውልልኝ ራሱ የለም ከተባለ ምን ልታደርግ መጣ? ሲጀመር እኔም አግብተህም አላገባህም ምንም ምንም ብታስፈራረኝ እኔ ደንታ አይሰጠኝም። ምን አይገርምም? ብትፈልግ ጃኬትን ሰቅለህ ማስፈራራት ትችላለህ። ምንም አታመጣም። እሷንም ደግሞ መቼም እንዳሰብክ ምራቅህን እንደዋጥክ ትኖራለህ እንጂ መቼም ዘሜን አታገኛትም። ቆሜ ወይ ደግሞ እኔ እንደዚህ ገለኸኝ ረግጠኸኝ ካልልክ በስተቀር ዘሜን አታገኛትም መቼም። Sitti fakkeesse kanuma qabdu rabbi si kenne, tamaam, midhaan bishaan tana sin jedhee rabbi si kenne sana alhamdulillah jedhitu qabadhu taa'e. Jaarti jaar sababa keetiin tume, sababa kiyyan maal tumte? Waan dalagatte sirra waan sirra geesseef aartee akkamitti waan an dalagaa jiru leesh narra geessee jettee aartee ishiidhaafis hin taane ishiis dhuftee tana dhageesseedha jettee waan sirra naqqaateef akkana aarteetuma ishii tumte malee waan biraaf miti. Tamaam, waan dubartoonni waan dandeenye onnee keessan warra dhiira biyya kana onnee keessan dubartiirraa agarsiistan. Odoo dhiira irra ta'e maaliif jaartii tumurra, Saayidis anana tumurra, obboleettii tumurra, Abdiin illee ayat tumurra, maaliif sin lamaan mee gabbaa ta'u hirummaa keessan agarsiisa. Dubartummaan dubartiirraa irratti miti hirummaan agarsiisu. Tamaam. Ani immoo waan dhugaa kiyya qabadhee deemu jira. Intalli akkamitti biyya hin bayne keessa, mana hin bayne, nama hin bayne keessa akkanumatti riizim jedheetuma dhiisee akkamitti hirriban na qaba? Akkamitti deemee bobba'eetan ol deebi'a? Rabbiin maal naan jedhan? Nam tokko fira hin qabne kana keessatti akkamitti cal jedhee intalli tun taa'u jirti, itti tole jira jedheetuman akkamitti afaan kiyya qabadheetuman taa'anii taa'a jechuudha. Mee hordoftoota kiyya, isinillee dhiifama naa godhatu, waan balleesse mee isinillee komentii jala naa barreessa. Kanaafuu Abdi ammas taanaan dhiirummaa jaartii irratti, Saayidii fi Abdi, dhiirummaan jaartii irratti odoo hin ta'in dhiirummaan sin lamaan gabbaa'atoo wal agarsiisaame akkuma dhaadattan sanitti ወንድነታችሁን ወጥታችሁ ለታችሁ አሳዩ። የእናንተን ወንድነት በዛን ሰዓት ነው ወንድነታችሁ የሚታወቀው። አንተም ለእህት ስትከራከር እሱም ደግሞ እውነትም አገባታለሁ ብሎ ሲከራከር እስኪ እንየው። የእናንተን ወንድነት እንያችሁ። ዝም ብሎ በአፍ መፎከር እኮ ምንም ልብ እንቅርት ይመኛል አሉ። ምንም ፉከራ ምንም አይሰራም። Ani jaartii teelillee nagarree dhugaadha, nagarree gaafuma viidiyoo gad lakkistanii Saayid deemee ana na duba dhaqeetuma sini hime, isa sanuu ani waan hin beekneef ati dhuftee waan nagaan waan keerii fiddee dhuftee jeetan akkasitti gammadee seequ jira. Waan ati hamtuu taateef, yaani ibidda taatee dhuftee sanuu quban qabu. Edaatis waan sigara keessa si jiru sanii qabduuf aartee akkana dhufte. Ani ammas taanaan ayaat. Odoma ani jiru ani Yemen keessa odoon ta'een biyyatti ol bahine ani faati akkuma obboleettiidha. Borus ta'e siftaan ta'es ani oon ajjeesee narra tarkaanfadhee ishii fuudhaa malee ani dhaabbadhee, wallahi oo ishii fuudhee jechuudha. Ani bakka isaa dhaabbadhee fincaa. Oo ishii fuudhee kaa'ee jechuudha, biyya kanatti bakka tokko jiraanna. Harka maaliif ila hanga koobeen isaa dhumate jilbaammaan deemin in argatu intala sana. Ana kana naa hubadhu, ani ammas taanaan ayaat ana irratti kana gati. Gaafa san oo inni gaafa san taree oo ishii fuudhe dhugumaan fattaalaadha. Dhugumaan isin lamaan keessa deemee wal fakkeessuu jira malee dhugaan deemaan jiru gizee san ni ilaalta. Ayaat. Tamaam. Gaafa ishii fuudhee dhugaa kiyya fi soba kiyya gaafa san beektaatis ayaat. የሌላውን አላውቅም። እሷን ግን እያለው እኔ አያገባትም አያገባትም፣ ማግባት አይደለም እሷ የቆመችበት አይቆምም። በእሷ በሄደችበት መንገድ አይሄድም። ይሄንን አምነሽ ተቀበይ። በጆሮሽ ይግባ። እኔን የማወራውን እውነትም ከሆነ ማለት ነው። የባልሽን ወሬ እና የሰይድን ወሬ ይዘሽ ከምት ወንድ ማለት ሁለቱም አንድ አይነት ናቸው። ወንዶች ፈትለው ፈትለው በኋላ አንቺንም ከሱ ጋር አጋጅቶሽ መልሶ ደግሞ ወደዚህ እንትን፣ ወንድና ወንድ አንድ ነው፣ የትም አይረረቅ። ስለዚህ እኔ እንዳልኩሽ በፊትም ብዬሻለሁ። Ishii bakka ishiin jirtu barbaannee ani faatti harka tokko taanee bakka ishiin jirtu baasneetuma manatti deebisee waan ishiin goote dhugaadha moo ishii sossobamoo, waan inni akkatti afaan hin fattalee afaaniin waan hin taane itti guuree amansiisee mana kana keessa akka ishiin obboleessi akka ari'u ka goosise maalummaaf jenneetuma addaan baasnaa jedhee si himee jira ammas. Ammallee afaan kiyya kilmaan kiyya tanuma tokkuma. Ammas taanaan manatti ol deebiseemi, manarraa immoo ani fishii sababa saniin akkasii nu tumee nu hidhee hanga morma kiyya na hudhutti hudhi jedhee shirraa'uu sababa ishiitiin hudhee odoon deellee dhugaa kiyya qabadhee deemu jira. Intala namaa amaanaa jedhanii ka biyya namaa dhuftee amaanaa keenya ka qabanne biyya namaa guyyaa bineensa nyaachisu ishii. Duullee takka du'aa kiyya maaliif ishirraa du'ee, maaliif akkana du'ee jedheetuma naanillee ofitti naaru. Kanaaf ammallee manaa baanee mitire hin dalagannaa, hin jararannaa, gaafa dhugaa keenya beenu, gaafa dhugaa isaanii fi qalaxa isaanii beekani yookiin nuyi qalaxa ta'anii dhiifama gaafannaa yookiin isaan immoo dhiifama nu gaafatan jechuudha. Tamaam. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota Nuuriyaa Show. Kanaafuu oon balleessallee dhiifama naa godha. Bakka jirtanitti fayyaa naa ta'a. Nagaan naa bulaa. Oon balleessallee balleessaa kan kanaa dhugaan deemellee dhugaan kee kenna jekoo jedhaatu komentii jala naa barreessa. Hanga viidiyoo biratti walitti deebinutti nagaan naa bula, nagaan naa tura, isinin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.